بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله har'a wanti isinii dubbadhu jaalala Rabbii irraa isinii dubbadha. Rabbi Qur'aana keessatti dubbatee maal jedhe? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Rabbi akkana dubbata سبحانه وتعالى. قل jedhii يا محمد، إن كنتم تحبون الله، yoo Rabbiin ka jaalattan taatan, yoo eegana ammallee jaalala Rabbii qabaattan, onneen yoo qabaattaniitiin jettan, فاتبعوني, anuma jala deemaa jedhin. Wama eegana ani isinittiin dhufe kana qabadhaa, hin didinaa jedhin. Eegana kun aadaa teenna faallessan jedhina, waa biyyoota hin jedhina, waa biyyootiin waa harawaan gad dhufte hin jedhina, Qur'aanni ka Arabaatiin jedhina. Waa eeganaa ammallee ani isinitti fideetiin jedhe jaluma deemaa qabadhaa jedhin. Yoo eegana waa ani isinittiin dhufeetiin jedhe qabattaniitiin jettan, يحببكم الله, Rabbiin isin jaalata jedhi ittiin ummatatti. ويغفر لكم, Rabbiin ammallee isiniif araarama, ذنوبكم, dilii keessanillee isinii araarama jedhin. والله, Rabbiin غفور, araarama, رحيم, rahmata namaa godhaadha. Akkaan namni Rabbiin caalaa namaallee araarameetiin rahmata namaa godhun jiruun argitanii. Kunu kaafirallee nyaachisaatiin jira, walumatti qabee nama kulli ka Rabbii arrabsullee, ka Rabbitti waa ida'ullee kunuu ima qallabaa jira jechuu Rabbii waluma qabe. قل jedhii يا محمد, mee ammallee أطيعوا الله, Rabbiin ishi jedha, waan Rabbii itti isin ajaje dalaga. والرسول, waan rasuulallee ishi jedha, waan inni eeganaa isin eegana dalaga, Rabbii akkana dalaginaan jedheeti isinitti minaan jedhee dalagaa, waan inni irraa seeramaa jedhellee irraa seeramaa, waan inni eeganaa ammallee dalagaa jedhe dalagaa jedhee isinitti himeetiin jedhe dalagaa, isallee ishi jedha. فإن تولوا, yoo diddanii garagaltaniitiin jettan waa inni eeganaa isinitti himeetiin jedhe Rasuulli صلوات الله سلام ربي عليه، فإن الله, Rabbiin, لا يحب الكافرين, kaafira hin jaalatu. Yaa Rabbi, kaafira nun taasi. عباد الله, bar ilmi namaallee lama, harkillee lama, mannillee lama. Ilmi namaa lamaan kam? Kun mu'minuma, kun namu amaniif, kun namuma kafare. Harki eeganaa ammallee lamaan, kun bitama, kun mirga. Namtichaan gaafa guyyaa qiyaamaa harka mirgaatiin kenname ee milkaawe, namtichaan bitaan kenname kasaare. Nu kulliin gana bitaan nuu kennamaaf mirgaan nuu kennamaa hin beekamne. Yaa Rabbi, warra mirgaan gaafsa argatu nu taasisa. Mannillee lama ka jedhamu, kun kama jaannataati, kun kama azaabaati. Rabbi warra jaannataa nu haa taasisu, Rabbi nu haa tissu. عباد الله, jiruun duniyaa humaayyuu miti bar, xiqqoodhaa isiinu. Mee akiraa haa dalagan. Rabbi warra jaannataa nu haa taasisu, Rabbi uf nu haa beeksisu. Buburrinni jiruu duniyaatu akka nu hawanne, akka nu fudhanne. عباد الله, ammaa duniyaa irraa gallaa bar. Laali hiriyyaa kee, laali eegana ammallee abbee, laali haatee, laali obboleessa kee, laali ilma kee ka eeganaa si jalaa du'e irraa baanaa bar. Yoo eeganaa marti sii jiraateetiin jedhe, abbaa, haateetii, ilmaani, obboleeyyani waa isin jalaa du'uu baatee jiraateetiin jedhe, alhamdulillah jedhe, musiibaan sin tuyne. Yoo garuu Rabbii musiibaa sirra fideetiin jedhe, sabbaruu barbaachisa. Maaliif jennaaniin, wanti kulliinuu ajrii qabdi jechuu, eegana haga namaa kennametu jira jechu. ولكن إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Akkummaa eeganaa kennamanuu warri eeganaa obsaniitiin jedhan musiibaa itti buute kennameetiin, akkasitti Rabbii itti kennee musiibaa itti buuseeti obseetiin jedhe, hisaabaan malee guyyaa qiyaamaa Rabbii isaanii deeba jechuu. Galata hisaaban qabu jechuu. Wantummaa hisaaba, wanti kulliinuu hisaaba hin qabdi, wanti hisaaba hin qabne sabrii bicha jechuu. Rabbiin yoo duniyaallee si kenne bar si jaalateetiin mitii bar. Eeganaa duniyaallee si orgate bar si jibbeetii mitii bar. Rabbiin duniyaallee yoo si kenne fitnamaaf, mokkortimaaf. Yoo si hiyyoomsellee mokkortimaaf, si laaluuf. Yoo eeganaa duniyaa si kenne si jaalateetii mitii bar. Si madaaluuf waa atin keessa daladdu duniyaa tana. Ammallee yoo si hiyyoomseetiin jedhamee akkam gabrichi kiyya kun na galatoonfataa jechaaf malee si hin jibbine bar. Osoo atii mu'uminni yoo eegana da'awaa godhu sheekkolee hoo da'awaa godhan boottu. Si hiyyoomsee namaa gadi si godhe. Rabbiin nama jaalate akkasuma mokkoraa itti obse. Si jibbeetii miti. Si boru si qananiisuu hedaa bar. Rabbi warra san nu haa taasisu. Itti obsi gabricha, gabritti, ka Rabbi si mokkoreetiin jedhe fayyaan. Ka eeganaa ammallee qabeenya eeganaa sirraa fudhateetiin yookiin kaawwanii hin kenna hiriyyaa keeti. Si eeganaa Rabbiin si eeganaa si jibbeetii mitii bar. Wanti akkana godhuuf Rabbi boruuf ol sii kaa'e. Rabbii kee irratti herregadhu. Yoo ummanni kun dalagaallee argateetiin jedhe hin argattu, ima dhabdee galta yeroo mara ka boottu hin ta'in, alhamdulillaahi jedhu. Warra eeganaa Rabbiin sabbaru Rabbi nu haa taasisu waa kullii keessatti. Rabbi iimaana nuu haa kennu. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.